Baga nagaan dhuftan gara chaanalii koo baradhaachuu jechoota dubbisuuf jechoota barreessuu kan itti barsiisnu kuni chaanalii koo baradhaachuu kottaa baradhaa. Tole, ashamaa akkam jirtu maatii qubee baradhaatti biyya keessas biyya alas kan jirtan bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Har'a jechoota dubbisuu waliin shaakala kutaa lamaffaa jechoota dubbisuu waliin shaakala jechuudha. Kutaa dabree jechoota barreessuu waliin shaakalee turre namoonni viidiyoo dabree inni ilaalle duubatti deebi'aa ta'u isa san viidiyoo dabree jechuudha barreeffama waliin shaakalee turre isa san ilaalan jedha. Kanaafuu har'a jechoota waliin dubbisni jechuudha. Akkasumas namoonni barreeffama jirtan jechuudha. Jechoota isiniifan dubbisa koomentii irratti na barreessitu jechuudha. Koomentii irratti barreessuudhaan hirmaadha jechuudha. Tokkoffaa maal jettanii barreessitu? Biyya ofii jaalachuun. Tokkoffaan biyya ofii jaalachuun wantoota hedduun hojjechuun ibsamuu danda'a jettanii, akkasumas kanneen keessaa inni jalqabaa lafaa fi uummata biyya ofii jaalachuudha jettanii kana barreessaa dhumarratti deebisaa isiniifan teechisa jechuudha. Sirrii ta'uu keessan akka ilaaltan jechuudha. Kanaafuu gara dubbisaatti deemna jechuudha. Namoonni haaraa taatan sabiskiraayib godha jechuudha. Namoonni haaraa taatan chaanalii kanaaf chaanaliin kun akka sabiskiraayibarii 10,000 seenu sabiskiraayib godha, akkasumas laayikii gochuudhaan nu jajjabeessaa jenna jechuudha. Kanaafuu haala kamiitiin dubbisa shaakallaa kanaan durarraa bifa adda ta'een har'a kan dubbisa shaakalu jechuudha. Haala salphaatiin akka adda baastan, haala salphaatiin jechoota isaanii tokkoon tokkoon akka adda baastan haala salphaatiin waliin dubbisna. Kanaafuu hanga dhumaatti waliin ta'an jedha jechuudha. Mata dureen dubbisa keenyaa miidhaa araada miidiyaa hawaasaa jedha jechuudha. Sagaleewwan dura jechuudha. Sagaleewwan maal goona tokkoon tokkoon sagaleewwan hunduma isaanii jecha kan dubbisnu jalqaba. Sagaleewwan hunduma isaanii tokkoon tokkoon adda qonnee dubbisna jechuudha. Hunduma isaanii sagaleewwan kan erga dubbisneen booda immoo irra deebinee maal goona jechuudha. Jecha isa walitti fidnee dubbisna jechuudha. Kanaafuu namni jalqaba irra jirtanis ta'e haala salphaatiin sagalee adda baasaa waan dubbisnuuf isinii salphate jechuudha. Hanga dhumaatti isinillee waliin shaakala jechuudha. Tokkoffaan kun yeedha, kun immoo roo, kun a, kun immoo ma. Kanaafuu yeroon sagalee adda qoqqoodaa agartanii haala kamiin akkan sagaleewwan adda qoqqoodaa jiru isallee ilaala jechuudha. Kanaan jechuudha. Karsarii keelloo tana jechuudha. Hordofaa jechuudha. Kun aadha. Biratti maan jabaatan ma. Kun immoo ka. Kun immoo na. Kun wan. Waa fi naa walitti dubbisna. Wan jenna. Too. Kun immoo taa. Achi booda wal laa wajji walitti dubbisna. Waa. Kan itti aanu quudha. Kun immoo naan. Naan maa wajji walitti dubbisna. Naan jabaata maa walitti dubbisna. Nam jenna. Kun immoo taa fi tii. Kun immoo taa fi naadha. Kun naa jenna. Achi booda moo neerata. Kun immoo taa neerata. Kun immoo aadha jalqabni. Achi booda rii jenna. Faadha kuni immoo chii. Kun maalidha? Suu. Kun immoo fii. Kun immoo fee. Kun immoo dhii. Neerata jechuudha. Dubbachistuu lama qabaanne neerata. Kan itti aanu kuni iidha. As biratti inni kun iidha. Achi booda immoo saaniin neerata. Saa. Achi booda nii jenna. Kun immoo guu neerata jechuudha. Tuun neerata. Naa waliin tuun jenna. Kun immoo gaadha. Achi booda hee haa fi ee jechuudha. Hee neerata. Kun immoo guudha gabaabadha. Daan hin jabaata. Daa hin jabeessitanii. Achi booda dhaadha. Kun ban. Naa olii walitti dubbisna. Ban jenna. Kan itti aanu kee neerata. Kun immoo saan hin jabaata. Saa jabaatee neerata. Saa jenna. Haala saniitiin dubbisna itti fufna. Kun immoo too jenna. Kun immoo koon hin jabaata. Ko jettanii. Kun immoo mii. Achi booda dii. Achi booda yaa. Achi booda haa. Waa. Saa. Tii jenna. Mii. Dii.
yaa, hawaasa irra deebi'e jechuudha. Kan itti aanu kee jechuudha. Sa kuni fees faa fi eessaa walitti dubbisna. Fees jettanii achi booda buu achi booda kii ni dheerataa jechuudha. Kan itti aanu waa immoo tii saa piin hin jabaatti pi jettanii. Kan itti aanu vaa achi booda yii baa achi booda rii jenna. Kun immoo niis as bira niis jennaan saan waan jirtuuf irra butaan jira jechuudha. Saa fi taa gidduu kanaafuu niis jenna. Kun immoo taa achi booda gii achi booda raa achi booda mii jenna jechuudha. Kanaafuu sagaleewwan tokkoon isaanii agartanii akka adda baasuun maal siif fayyada jechuudha. Walitti fiddanii sagaleewwan adda baastan kana walitti fiddanii dubbistanii jecha isaan seeraan dubbistu jechuudha. Kan itti aanu kun immoo yuu achi booda tuu achi booda bii fi jenna. Kaa achi booda neen hin jabaata neen jenna. Achi booda kaa achi booda na achi booda faa kaan hin jabaata as bira ka jenna. Achi booda taan achi booda maa fi qaa jenna. Qaan irratti dhaa achi booda immoo huu jenna. Achi booda ni achi booda dan achi booda irra butaa fi daa naa fi daa gidduu irra butaan jira. Kanaafuu dan jettanii achi booda daa achi booda aadha. Hudhaan waan jirtuuf aa jenna. Achi booda ma kan itti aanu naadha. Kun immoo moo ni dheerataa. Achi booda ni as iddoo kana ni jenna jechuudha. Kan itti aanu mii achi booda dii achi booda yaa haa achi booda waa achi booda saa jenna jechuudha. Kan itti aanu kaadha. Neen hin jabaatti. As bira neen jettan nee ni jabaata. Nee itti dabaltanii neen jenna jechuudha. Achi booda faadha. Yaa achi booda daa achi booda immoo muun kan itti aanu see achi booda koon jettanii achi booda dii achi booda muu achi booda raa achi booda sa achi booda kee achi booda saan hin jabaatti sa achi booda ti hin jabaatti. Kun immoo oodha. Dee faan hin jabaata fa jenna. No jenna. Kun immoo aadha. Aadha. Achi booda duun hin jabaata. Nyaa achi booda ra jettanii jii achi booda ruu kun immoo ar jettanii achi booda gaa achi booda tu. Kanaafuu sagaleewwan agartanii sagaleewwan jechoota kanaa tokkoon amma adda baasnee jechuudha. Amma sagaleewwan dubbisne kana irra deebinee walitti fidnee dubbisne jechuudha. Tolee, kuni namoota jechoota yeroo dubbistan namoota dogongortaniif jechoota yeroo dubbistan sagalee walitti fiddanii namoota isin rakkisuuf irra caalatti kan isin fayyadu jechuudha. Kanaafuu isaan waliin dubbisna. Kun yeedha. Yeroo amma jettanii kana wantoota wal quunnamtii namoota ariifachiisuu fi fedhii isaanii guutuun gahee guddaa qaban keessaa tokko miidiyaa hawaasaati. Miidiyaa hawaasaa keessaa feesbuukii, waatiisaappii, vaayibarii, inistaagiraamii, yuutuubii fi kanneen kana fakkaatan maqaa dhahuun ni danda'ama. Namoonni miidiyaa hawaasaa kanneen fayyadamuun sekoondii muraasa keessatti odeeffannoo addunyaarra jiru argatu jettanii agartanii haala kanaatiin jechoota kana haala salphaa ta'een dubbisuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafuu isinis jechuudha irra deddeebi'atu jechoota kana shaakalaa amma erga ana waliin dubbisne isin immoo viidiyoo dhaabatu jechuudha irra deebi'atu isin galuusaa ilaaluudha.
irra deebi'atoo dubbisaa jechuudha. Kanaafuu yeroo dubbistan illee daqiiqaa osoo qabattan gaariidha jechuudha. Daqiiqaa meeqa keessatti akka fixan jechuudha. Itti fufnaa gara itti aanutti deemna. Itti fufne jechuudha. Kanaafuu amma isin viidiyoo dhaabatoo sagaleewwan tokkoon isaanii bifaan jalqaba dubbisaniin sagaleewwan tokkoon isaanii adda qoqqoodaatu jechuudha. Erga dubbistanii booda jechuudha. Ana waliin dubbisne jechuudha. Kanaaf viidiyoo dhaabatoo dubbisaa jechuudha. Tole viidiyoo dhaabdanii tole akka dubbistan abdiin qaba jechuudha. Kanaafuu haa ta'u jedhas biratti haa ta'u malee miidiyaan kun nama gamnummaa jedhas biratti gamnummaa fi sagantaadhaan hin fayyadamne akkuma alkoolii fi tamboo araadaa itti ta'a. Kunis miidhaa hamaa nama irraan ga'aa jira. Miidhaan inni nama irraan gahus kallattii diinagdee jedhas biratti diinagdee hawaasummaa fi xiinsammuutiin ibsamuu danda'a. Fakkeenyaaf namni araada miidiyaa hawaasaatiin qabame yeroo ofii qoqqoodee itti fayyadamuu hin danda'u jedha. Kan itti aanu yeroo tokko miidiyaa sana fayyadamuu jalqabnaan eessa akka jiru of hin beeku. Waan haarawaa tokko argee kan biraatti osuma ce'uu yeroon osoo hin ilaalin ni deema. Kana irraa kan ka'e hojjetee argachuun hin jiru. Akkasumas namni akkasii gama hawaasummaatiin miidhama ta'uu mala. Yeroo qabu keessaa kan irra caalatti dheeratu miidiyaa kana waliin dabarsa. Sababa kanaaf namoota naannoo isaatti argaman waliin yaada wal jijjiiruuf iddoo hin kennu jedha jechuudha. Itti fufna. Kun ammoo kophummaaf saaxila. Kophummaan kunis turtii yeroo dheeraa keessa miidhaa xiinsammuu fiduu danda'a. Kanaafuu faayidaa fi miidhaa miidiyaan hawaasaa qabu addaan baasanii dhimma itti bahuun murteessaadha. Akkuma namoonni yoo mammaakan osoo hin hubatiin qubaa hin hubatiin jedhan faayidaa fi miidhaa isaa osoo hin bariin miidiyaa hawaasaatti fayyadamuun rakkoo ta'a. Haala araadaan osoo hin qabamin gaabbii keessa nama hin galchineen kallattii fi yeroo bu'aa irraa argachuu danda'amu adda baasuudhaan itti gargaaramuun barbaachisaadha. Kanaan ala akkuma galaana kokkoofalchiisaa akka nama nyaatu hubachuun gaariidha jedhee dubbisni keenya asumarratti xumura jechuudha. Kanaafuu shaakalii dubbisni keenyaa har'a kan fakkaate jechuudha. Kanaafuu isinillee jechoota kana irra deddeebi'atoo jechoota kana jechuudha. Irra deddeebi'atoo sirriitti shaakalaa jechuudha. Erga shaakaltanii booda immoo jechoota isin dhibee yoo jiraate immoo kan ani dubbise san ilaaluudhaan sirrii ta'uu keessan ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Kanaafuu jechoota barreeffamas ta'e dubbisas ta'e kutaa kutaadhaan isiniif hanga dhiisa jechuudha. Amma danda'amateetti isin immoo laayikii gochuudhaan viidiyoon kun jechuudha namoota hedduuf akka ga'u laayikii gochuudhaan na jajjabeessaan jedha jechuudha. Kanaafuu itti aansuudhaan amma jalqaba irratti jechoota namoonni isin dubbise jechuudha.
jechoota isinii dubbisisan sirrii ta'uu keessan akka ilaaltan asirratti isinii barreessa jechuudha. Kanaafuu koomentii irratti ni barreessitan jechuudha. Jechoota jalqaba isinii dubbise jechuudha. Kana fakkaatu jechuudha. Isin immoo hagam akka sirrii taatan koomentii irratti na barreessa jechuudha. Jechoota meeqa akka dogongortanis koomentii irratti barreessuudhaan hirmaadha jechuudha. Kanaaf koomentii irratti barreessuudhaan hirmaannaa gootanii hundi keessa gaariidha. Maaliif hagam akka hirmaachaa jirtan ilaaluudhaaf na fayyada jechuudha. Kanaafuu barnoonni keenya walumaa galatti barnoonni keenya irraa kanuma fakkaata. Hanganumaatiin waliin waan hordoftaniif galatoomaan jedha jechuudha. Kanaafuu akkuma itti aanutti immoo walitti deebina jechuudha. Hanga sanitti nagaan ta'a. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u. Galatooma.